Galanni ulfinni hooqubaa Waaqayyoof haa ta'u. Nama hin gammachiisu. Addunyaan teknooloojii meeqa keessa fiigee darbee yoo intinaa jedhe. በአጭር ነገር፣ በጥቂት ነገር አምነህ ትኖራለህ። Waan xinnoon amantee jiraatta። ብዙ መስራትም ብዙ መሄድም ብዙ መኖርም አይደለም። ትልቅ ነገር ሰርቶ መሞት ይሻላል። አይሻልም? Hiwayyu hiwayyu. Kanaaf waan sadan kanaan addunyaan raafu kana keessa hin baatu. Kan isheen fiigduuf kanuma. Tokko beekamuuf na hubadhaa, gara Waaqayyoo ta'a. Tokko maal ta'uuf? Beekamuuf. Namni addunyaa irratti kitaabolee hedduu barreessee lafa kaa'ee miliyoonaan መጨረሻ maal ta'a? Hin beekamu. Aha, abaluun waan akkas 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 akkasii akkasitti lafa kaa'eera bara akkasii keessa sanuma baranna mana barumsaatti illee አዲስ ነገር የለም. Hin jiru. Beekame. Eenyutu isa beeke? Addunyaa. Addunyaan eenyu? Sawa. Qorqorroon kun nu beeka? Nu beekama? Dhagaan kun nu beeka? Isin garuu wal beektu moo wal hin beektan? Addunyaan kan inni fiigu isinumatti. Beekamuuf. Isiniin beekamuuf. ከሰው የሚበልጥ ግን እግዚአብሔር አለ። ስለዚህ ከሰው የሚበልጥ እግዚአብሔርን እወቁ። Inni akkasin beeku beekaa kaayyoon sagalee kana tokko sagala. Nama biratti beekamuu barbaaddu ግን ከሰው ሁሉ የሚልቅ isayyuu baay'ee baay'ee namaan kan dursu icciitiin namaaf isa gidduu jiru fagoo kan ta'e Waaqayyoon isin beeka. Nama fuulduratti addunyaa irratti beekamuuf atti canaanaquu. Kanaaf dhugaa kanaaf haa jiraannu. Waaqayyoon nan beekama anii jedhame warra sanaan beekamtu miti asuma ilaalaame. Waaqayyoon annan beekamaa jedha. Waaqayyo immoo nama hundumaa hin caalaa. Eenyuyyuu yoo isin bare maal gootu ree? Waaqayyo ija tokkoon nama hundumaa caalaa isin beeka. Kanaaf kanan isin beeku nama caalaa gara haadha keessanii keessatti yaa'u. Warra gara haadha keessanii keessatti na hubachaa jirtu miti? Warra gara haadha keessanii keessatti isin hin beekne moo ana isin gara haadha keessanii keessatti isin beekutu caalare? Eenyu caala? Eenyu caala? Eeshi. Oromiyaa keessa moo Itoophiyaatti beekamuutu caala? Oromiyaatti beekamuu moo Itoophiyaatti beekamuu caalaa? Itoophiyaa miti, biyya Itoophiyaa. Garuu akkuma kana Waaqayyoon beekamuu moo namaan beekamuu caala ree? Waaqayyoon beekamuu caala. Yoos immoo anoo isin beeka. Hin rakkatiina. የምታደርጉት ግን በእምነት አድርጉ። Waan gootan garuu maaliin godha? Amantaan akka goonu Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni nu haa gargaaru. Waaqayyo qofti nu haa gargaaru. Inni nu gargaarraan hin ga'a waan ta'eef. Inni biraan kan jiru si filadheeraadha. Si filadheeraadha. Filatamuun akka kitaaba qulqulluutti adda ba'uu, fo'amuu, qulqulleeffamuu, toluu, miidhaguu, gaarummaan caaluudha miti. Andumtaan kana kaa'a. Kitaaba qulqulluu irraa hundi isaanii 81 qabna miti. Tokko tokkoon isaanii andumtaa mataa mataa isaanii qaba. Jechi tokko hiika mataa isaa qaba. Kanaafiyyuu abbootiin keenyas gaafa toroggomanii nutti himani hiikanii jechuun sirriitti filatamuu jechuun adda bahuudha, qulqullaa'uudha, miidhaguudha, caaluudha, fo'amuudha jedha. Kanaaf maal jedharee Ermiyaas? Si beeka. Sagalee Waaqayyoo kitaaba qulqulluu Ermiyaas irra jiru si filadheera, si eebbiseera si jedha. Si filadheera jechuunsaa kanaafuu adda si baaseera. Ati nama hin fakkaattu, nama biraa hin fakkaattu. Ati waan ittiin nama caaltu qabda. Ati canana ስለዚህ ጉዳይ ችግር የለም። Namni waa tokkoon si caala. Ati immoo nama waa biraatiin hin caala. Nama addunyaa kanarra jiru hundumaa waa tokkoon hin dursi taata. Sana isa dursitu sanatti gammadi. ሌላኛው ደስ በል እንጂ ሌላኛው የሚጨናነቅ አይደለም። Inni tokko immoo si caaluun isa dirqama ወንድሜ. Si caaluu qaba. Makiinaa qabatee fi ati canana ችግር የለም። Hin caaltaati si waan. Waa biraan caaluu kee ganamne. Maal isaa rakkattare? Garuu isa kana wanti jirutu jiru. Addunyaa kanarra namni jiru sadarkaa gadaanaarra kan inni jiru abdii kutachuutiin ani sichi maal gochuu hin danda'a? Homaa gochuu hin danda'u. Humna hin qabu. Beekumsa hin qabu. Dandeettii hin qabu. Aangoo hin qabu. Cimina hin qabu. Sammuun koo fageessa yaaduu hin danda'u. Kanattuu kootuun asitti hafe. Kanattan asitti bade. Asitti sareen na nyaatte. Barumsaan ilma baluu abaluu na caalaa. Ciminaan ilma abaluu abaluu na caala, intala abaluu abaluu na caalti. Beekumsaan intala abaluu abaluu, ilma abaluu abaluu na caala. Isheen achi geesse ani bantuudha. Ani ofumaati. Ofumaati nuyi garuu miti. Sababa kanaaf itti murteeffatee akkuma kanaati. As keessa ba'uu filate kana dhiisee. Asirra ba'uu waan filate rakkataa jira jechuudha. Maal jedhee ani namaa gadi homa hin danda'u, sagalee hin qabu, cimina hin qabu, dandeettii qabu, homa hin qabu. Kana jechuun kana keessa galuu jechuudha kana malee kana dhiisanii balbala bal'aa dhiisanii balbala kana keessa ba'uu jechuudha. Baxiqqit nagar jedheera diiramu. Waan xiqqoodhaan barata rakkoo hin qabu. Kanas san kaayee Waaqayyo rakkoo qabu harka namaa naa ta'u malee basoo hin nagar andaach nagar. Jira namaan kan ta'u hin jiru. Nan rakkadha, ani rakkataadha, ani nama qixxaadhu, ani namaa gadi jechuun kana keessa bahuu jechuudha. Karaa rakkinaa filachuudha. ስለዚህ filatamneerra kan filatamne garuu as keessa akka baaneef miti. Isinii gala. Haa ta'u immoo as deebisna akka kitaabni qulqulluu manni amantaa keenya barsiisutti asuma keessa yoo ba'an immoo karaa biraa karaa biraadha. Inni diiramaa isa diiramaati keenyeera. Asuma keessa yoo ba'an immoo amma isa rakkatee gubatee as keessa ba'ee moo isa qaxxadhee fiigee as keessa ba'ee lashadhee as dhaabatee isa kamtu cimaa isa as keessa ba'ee. Isas keessa ba'etu cimaadha. Karaa biraa isiniin jedhe. Laphee sammuu keessanii bal'isaa. Isas keessa ba'etu jabaata miti. Hundi immoo tokkoffaa ba'aare. Namni hundi tokkoffaa ba'a. Hin bahu. Otuma maal jedhu, otuma maal jedhu, isa kaanii otuma rakkatu keessa nama tokko. Kan tokkoffaa ba'u nama meeqa? Nama meeqa? Tokko. Nama tokko. Garuu wanta tokkoon tokkoffaa baana. Isa kaan immoo namni haa ba'u maaloo dhibe dhiifna. Namni amma qonnaa hojii manaa.